Warra duraa fi boodaatis walitti qabeeti fi sa'iidin waahidin dirree takka keeysatti ka aduun gad buutee sammuu gubbaa nama waaddu, ka hawaasni guutuun siboo hin laaltanii cinqii isini geeysee jirtu, fayablughu nnaas ilmi namaa ni geya cinqii irraa maa laa yuxiiquuna walaa yatahammaluun waan ba'achuu hin dandeenye cinqii irraa ilma namaa yogguunii fi itti gehe. Magantaa eenyuun seenna ja'anii Aadam irraa magantaan eega eegalamte, magantaa Rabbiin nuu dhaabbadhaa dirree tana keessaa nu haa yaasu yogguu ja'an, hundi isaanii if bira dabarsee hattaa tantahii ilayya ja'an Nabiin alayhi salaatu wassalaami. Hanga magantaan san na geessutti ana lahaa jee anaa isiidhaa tola jee Rabbal Izzaa dura bu'ee arshii jala sujuuda Rabbii bu'ee. Fayaquulu Allaahu azza wa jalla, Rabbiin naan jaa, irfa' ra'asaka wa sal tu'uxa washfa' tushaffa'. Mataa kee ol fuudhii kadhu, waan kadhatte ni argatta, magantaa seeni ni qeebalamta, akkana naan ja'a. Rabbi faarseetiin akkasitti ummanni hundinuu waan gabbartu jala haa deemtuuhii. Namni armarra nama gabbaru, jinnii gabbaru, malaaykaa gabbaru, muka gabbaru, dhakaa gabbaru, ka waan ta'e hunda gabbare sanuma jala deema ja'an. Hanga ummanni kun qofaan hafutti, ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami qulqulliin, ka waan biroo hin gabbarin, Akkasitti Rabbiin maal eegaa jirtan ummanni hundinuu isin biraa kutteeyii. Addunyaarran faaraqnannaasa addunyaarran namaan gargar ni baane. Awajamaa kunnaa jechuun irra haajamoo waan taanee haala taaneen namaan gargar baanee bichaa jiraanne. Rabbii keenya eegaa jirraa. Akkasitti ana rabbukum je'eenii hadiisni dheeraadha. Gara jannataa isaan yaasaa je'an. Kanaaf wanni niin isinii dhaamuu barbaadu hawaasa kiyya ummata islaamaa ka dhiiraatii fi ka dhalaatiis, ka xiqqaatii fi ka guddaatiis, ka gamaatii fi ka gamanaa hundummaan keessanuu Rabbii keenya gabbaru qabna. Akkami gabbarra? Akka inni itti na gabbaraa jeetti isa gabbarra. Baranneeti isa gabbarra. Osoo tilmaamaan hin ta'in. Na dhageessanii waan hin jedhu jiru kana. Tilmaamaan osoo hin ta'in. Asiin durallee waa'ee barnootaa isinii dhaameetiin ture. Tilmaamaas osoo niif hin ta'in. Rabbiin ayata Qur'aanaa kabajamaa keessatti waa'ee beekumsaa bakka hedduu dubbatee hedduu irraa takkaan isii fa'alam annahu laa ilaaha illaa hu. Bukhaariin baabun al-ilmu qabla al-qawli wal amali, baaba dalaguun jechaa fi dalagaa dura baaba barnoonni durfamuuti, beekomsi durfamuuti, Bukhaariin akkana gartee je. Kanaaf hawaasa keenya eessaa lafaa ka'uu qabna? Nuti silaayis amantaa Islaamaa tana irra dhalan. Kullu mawluudin yuuladu alal fixra fa abuwaahu yahuudiyyaan ow yunassiraan ow yumajsisaani kamaa fi sahih Bukhaari. Namni addunyaarra dhalate kun guutuun isliminnumarra dhalataa ja'an. Ilmoon dhalatte guutuun isliminnaarra dhalattii ja'an. Haadha abbaatiitu yahuudaa godhaa, haadha abbaan nasaaraa godhaa, haadha abbaan majuusaa nama ibidda gabbaru godhaa. Hadiisni hadiisa Bukhaariiti. Akkana jechuun namni yogguu dhalatu hundi isliminnaa irra dhalata. Haadha abbaatu karaan taane irra guddisaa jechu. Mee laali namoota garii hoggaanii fi dhalatee inni bultii 40 moo maal gayu karaarra si keenya je'aniiti bakka geeysan geeysanii as booda tarra dhalatte sanii miti tanaa quba qabaadhuu je'aniin wayillee itti faffacaasanii bitti mangistii maal goonaa nama maqaa dhoon ni beeytaniimi akkasi wayillee itti facaasanii ati as booda hagamasiitiimi hagamanaatii je'aniin waan nama ajaa'ibsiisummaas hoggaa inni du'e irraa hiikaniiti fixatii jettanii moo maal jettanii irraa hiikanii dalagaan tee si haa baaftu minaa gabba'antee jechuudha annan naquu maaltu si naqaa annan naquu walii yaatee dubbiin tun. Duraaniis isaanii akka tokko godhe. Kaanii yogguu inni du'uus nuti hin naqu jedhanii irraa hiikanii akka duraanii deebisan. Amma akka duraanii deebisuun ni ta'a. Soba moo dhuga wanni kun? Eh? Lachuutiitu waan dharaati, waan jiraatii miti. وفي رواية للترمذي وكذلك أخرجه النسائي والترمذي وأبو داود: كل مولود يولد على الفطرة إلا غلام الذي قتله الخضر. Mucaa tokkichaa Nabi Khadar ajjeese san malee, mucaa tokkichaa Nabi Khadar ajjeese san malee, namni dhalate guutuun amantaa Islaamaa irra dhalataa. Mucaan tokkichaan Nabi Khadar ajjeese san hogguma dura gartee uumamuuhu uumame je, alal kufri, kufrummaa irra uumame je. Xubiya hiina xubiya wahuwa kaafir. Hadiisa Tirmizii, ka Abi Daawud, kan Nasa'ii, ka Sunan Arba'aan qabu. Mucaan xiqqaan sun kan Nabi Khadar ajjeese san xubiya uumame, yeroo uumamu haala kaafira ta'een uumamee jaan garuma keessaa yogguu gabboo. Waan mucaa tokkichaa san hin ta'in naa ol namni nafni hin ji'ina. Gadi galoodha yogguu jaan nama ani beekaadha jee futfut jedhu. Wa fawqa kulli zi ilmin aliim, if gaqqabii deemi. Nabi Muusaan ka taa'ee qaraasisu jiru sheekaa bar, sheeka guddaa namni itti qarqaru hin jiru biyya san keessa yeroo saniif. Yaa Nabi Muusaa, beekaan eenyu jennaan, ana kaa je'een hawaasa keessa taa'ee. Beekaan eenyu? Ana kaa je'een. Fa'aatabahu Allah. Rabbiin hangasuma jechuu isaatiif isa komate. Maal jettaniin iyyannaatti ban? Iyyanna jettaniin waan mana murtii ol naqan. Maal jettaniin? Koomiitti banee iyyannaa keessa isa galchee, ati hin beektu, kasirra beekuu jira jeen. Gabricha kiyya kasirra beekuu jira. Yaa Rabbii kiyya, eessa jira jennaan, bakka gaarri lamaan itti wal ga'u jira. Akkamittiin itti dhaqaa jennaan, qurxummii tokko fuudhi, zambiila keessa kaa'i, bakka qurxummii dhabdetti achi jira jeen inni. Qurxummii fuudhanii ka'anii deeman isaa fi darasicha tokko. Dila majliisa qaraa'isu keessaa nama tokko bicha fudhatee ka'e. Yuushaa jedhaniin. Majliisa facaasee. Ilmiin gariin majliisa nama facaasifti. Nin beekaan gariin akka nama gootu garte. Majliisa facaasee ka'e. Akkasitti osoo deemanuu beelti itti dhufte. Khaatima isaatiin akka jeen, beelti nu fixxe, qurxummuma san kan ni jeen ni nyaanna. Edaanuu yogguu dadhabanii bakka takka gachiisanii, qurxummichi duraa ba'ee bishaantu bakka san jiraa seen. Irraanfate khaadimninis itti himuu. Akkasitti ani huunoo qurxummicha bakka akkanaattiin zambiila keessaa ba'ee bishaan seene jeen. Wanni barbaaduu deemnu tanaamii jaaniiti fartadda alaasaaron faana isaanii as deebi'an. Akkasi bakkattiin qurxummiin gadi hin seene qaawa qana qabdi jee. Fakaana li Muusaa, Muusaadhaaf yoo fataahu haadima isaatiif ajaba gudiidha ta'e jee. Bishaan itti deebi'uu dhabee bakkattii qurxummiin seeneen banaan akkana jirti. Hogguu bakka san arga dhaqan, qaallicha tokko akkana huccuu mammaratee ciisu harkanii. Boo eenyu, assalaamu alaikum jennaan, wa annaa bi ardika salaam. See eessaa salaamtaan arma jirti jedhee. Hogguu wal jee, ana Muusaadha jeen. Muusaa banii Israa'el moo? Ee. Ati eenyu? Ani Khadari je'een, Khadar. Ka ummanni keenya Khadiir je'uun san ka. Har'a Khadiiriin na qunname ka ja'an saan. Khadiir jettan moo maal jettan? Khadiir hin jiru bar ganda keenya. Khadiir hin jiru. Ka dhufees namuma. Yoo miila mirgaatii gufatan, har'a Khadiiriin harkachuu deema oollee gufadhee jaan. Harki mirgaa nama nyaatu, Khadiiriin qunnamuu deema harki mirgaa na nyaate. Waa dila tokko jira. Yoo titichi afaan nama seene foon nyaachuu deemta. Titicha afaan si seene moo foon nyaata? Wahumarraa naasoo hin qaban namni kun. Khadiir hin jiru. Kana jala muraa beeka. Baadiyyaa keessa faa Allah aboo ati Khadiir kiyyaa koo. Khadiir keessa jira. Hin jiru Khadiir. Nama kasi dhufe malee. Akkasitti maayyiirra sirraa hin barachuu dhufee yaa Nabi Khadar jennaan, Nabi Muusaan an ilmii takka ta Rabbi naa kanneen qaba, atiis ilmii takka ta Rabbi sii qaba kanne qabda, na wajjiin ni obsitaayii jeen deemu. Ilmii sirraa qaraa jeen, ilmii qaceelloo eeniin sabbara jennaan ka'anii olii yaa'an. Hadiisni dheeraadha, Suuratul Kaafii qaba kana. Akkasii osoo deemanuu. Bishaan baarii dhufanii dooniidha koranii. Nabiyyallaa Khadarii waan kabiira biyya sanii, sheekha biyya sanii guddaa ta'eef, warri bishaan baharirra jirulleen isani beekanii nooliilleen gaafanne. Isaan sadeenuu osuma dooniin achi deemuu jirtuuti lowaa haggaa tokko bashasha godhe irraa cabsee darbe. Nabi Muusaa, Nabiyyallaa Khadar, ati ummata hamaluunaa bi khayri nooliin, ummata noolii nun gaafatin doonii isaanii cabsitee jeenan. Aboo, reefu maaliin siin jee jennaan, ganaatti hin deebi'u, ይቅርታ jeen, dhiifamaa haaya wajji kaan kaaniiti. Ganda tokko dhaqan, osoo achi deemanuu mucaa nama jee kana harkanii mucaa qabaniiti, mucaa qabeeti laqaaqee ajjeese, mormarraa mure. Ati mucaa badiin dalagin, لقد قتلت نفسا زكية أو زاكية, akkamitti ajjeefte jeen lubbuu qulqullii tan. Na jalan reefu maaliin siin jee, balleesse jeen. Amma asis mana tokko kajigu jiru dhufanii, mana ganda tokko bulanii, ganda keessummeessuudha didanii, mana tokko ganda san keessa jira. Akkasin mana san akkanuma ol godhee fi jaareef, waa tolcheef. Ummata edaa gabuu nu bulchee, ati mana jaartee fi jeen, tolchitee fi jeen, yoo feete ujuraadharraa fudhattaa jeen, إن شئت لاتخذت عليه أجرا jeen, feetu ujuraarraa nuu fuudha kaa jeen. هذا فراق بيني وبينك, as booda darasummaa na jala deemtee numan qaraane jeen, dhoorkee ofirraa balleesse, hin dalagu jee. Wanni kana tafsira waan asiin duraa siifiin hima jee. Dooniin san zaalima tokko bishaan kana keessa jira, doonii fayyaa hin dhiisu, doonii ta cabxe immoo hin tuqatu. Tanaafin doonii san akka duraan nyaadhanne cabsee jeen. Doonii san ta miskiinaati, ijoollee miskiina takkaati takka. Lammeessa, mucaan hin ajjeese san haadha abbaa isaa mu'mina, nama gaariidha. Ajaja mucaan kun kaafira, ajaja mucaa kanaa godhaniiti ilmoo isaan malee hin qabanii jallatanii. Kanaafin mucaa kana dura ajjeesee kabiroo kadhadheefii jee, rabbi ajjeesinaan jee. Lama kan sadeessaa, manni san kajoollee yataamaati, abbaa isaanii achi jalatti qabeenya owwaaleefii jira. Ijoolleen tun gaafa dardarte haa baafataniifiin mana isaanii ijaare. Hanga kana sii hime, nagee akkana galateetii deemi jeen. Na dhiis, hin qaraatu narratti. Darasaan gariin bar sheekha khilaafteeti majlisaa yaate. Darasoonni gariin taa'uma jaan, sheekni numan teeny. Majlisa tokko yogguu dhaqan, istilaa majlisa yogguutti himan, sheekha akkana jeejaaniituma ajaja sheekha sanii godhan. Namni gariin ka galee ganda rabbashu rabbaashii na'u, kabiirri gariin ka ganda rabbashu, nama akka Nabiyyallaa Khadar taa'i jeen dinne ni dide, boodarra firraan oo hin deebineere. Rubbamaa namni gariilleen akkasi akkasi. Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, wallaahi osoo Nabi Muusaan numa obsee, rakkoo isa fakkaatte Nabiyyallaa Muusaarraa, Khadarirraa osoo obse, hanga gartee Rabbiin nurratti haasawa isaanii irraa odeysu osoo obsee gaabbineefii jaan. Kana wanni niin kaasuuf, ilmaan keenya waan dheeraa keessaan deeme. Hadiisa Bukaarii dheeraadha kun, Suuratul Kaaf keessa gartee jira haasawni Nabi Muusaatii fi Nabiyyallaa Khadar. Kitaabni Adabu Xaalibal Ilmii hedduu haasawa godha kanarratti, darasaa muta'allima sheeka ofii kan kilaafneef, abaariidhaan akkan galleef, akka olomaa nama irra baratan guddisaniif, firraa eeganiif, irra ejjetanii akka hin nyaadhamneef. Kana rabbumaatiitu je'ee. Nabi Muhammadi عليه الصلاة والسلام, تواضعوا لمن تعلموا منه, namarraa barattaniif if gaqqabaa guddisaa kana isaatiitu je'anii. Kanaaf ijoollee keenya diin irra guddisuudha qabna. Namni hundinuu isliminnaa irra dhalate haadha abbaa karaa malee qabaa jaan. Manni keenya keessi diin ta'uudha gartee qaba. Ibaadaa osooniif hin guddan, nama torba ka Rabbiin isaanii gaaddiddeessu guyyaa qiyaamaa, tokko وشاب نشأ, ibaadaan ol dardare je. Ummanni kitaabni akkam je? Ilmi namaa يشب على ما شاب jedhan, wahuma irra dardare irratti arraawaa jedhan. Ilmi namaa waan irra dardare irratti arraawaa. Mee ilaali, nama garii yoonii fi gaafa duraasa muuziqaadhaan guddate, ka nama guddaati, ha jaarsa arriiti, hogguu waan san keessa kaayanii, ah, reewwatu wayyeessi jaa dheebbi. Memory hoo gaafa keenyaa san osoo gartani akkana jedha gaafa keenyaa san. Ni sobi moo kaan manguddoo? Mata lolaa bar bakka taa'u akkana jee. Tokkoo deedu jaasiin takraara yogguu mawluuda gartee godhan muqaddimaa jira, muqaddimaan isaa takraara jaaniini. Lamu sallee wasallim alaa abo maalumaa si himere. Hogguunii fi laala ala kanaa oowwu jirti dibbeen gisee Allahumma sallee yogguu jaan dibbeen ala kanaa akkana karkarfamti. Hoggaa kana tokko yogguunii fi sallalaalaa eegalan ka cal jee akkana taa'e beeyta. Simoo ati maaliif fi cal jettee teeysaa jennaan hin geenyee jeen kaan achi kana ciisee ka. Ati maaliif akkana ciiftee kaate jennaan sumaa wajjin jiraa si garsiisuudha kaa sheekoota jeen. Akkana ciisee kaa bari hin garree nama yogguu waan san jedhan ciisanii kaanii bar. Ciisee ka'uun san afaanumaan jechuu dadhabe malee waan ati itti jirtu kan ittumaan jira jechuudha. Eegalli isiidhaa akkasi ciisanii ka'uun san eessarraa eegalamte yogguu jenne Muusaa Saamiriyyiitiitu jalqaba yogguu dibicha namaa godhe. Dibicha Rabbi jaanii godhatanii dibicha moggaa ta'anii akkana ciisanii ka'an. Dibicha moggaa jalqabni akkana jechuu tuni achirraa eegalte jalqaba. Amma yogguu zikrii goonullee ifee guudha gartee qabna. Akkana jechuun ibaadaadhaa miti. Cal jennee yoo Qur'aana qaraanees cal jennee, amma namni gariin ka hifzii qara'u, ka hifzii Qur'aana godhu akkana ciisee ka yaa ayyuhallaziina maalakum maali akkanni Qur'aana qara'u jira moo dhiichisu jira? Ciisanii hin jiru kun jechuun raqasa jaaniin. Raqasni hin jiru kitaaba keessa. Yoo zikrii goone cal jennee teenyee subhaanallah wa bihamdii subhaanallah ilaaziim akkana gartee jechuun. Yoo nuti gartee zikrii goone cal jennee zikrii gartee godhuudha gartee qabna. Ciisanii ka'uun hin jiru. Raqasa yaaniin kan. Ni beeytanii kan amma jeeqan. Amma yogguu khatmii fi taaliila godhan. Tanbiya jii kaaye. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Hin sobe manguddoo. Akkana moo kanaan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Laal ciisee kaasee bar. Kun hundinuu hin jiru. Wala tanbiya hin jiru, wala khatmii hin jiru, wala maalii hin jiru. Hin beekne egaa bakka irraa fidan. Khatmii fi taaliilli immoo manaam. Kitaaba jarjaaniidhaatii qaba. Sharii arba'iinaa. Qaalicha tokkoon manaamaan yoonii fi laa ilaaha illallah tana jennee namaa ergine sawaaba namaa ni deemtii je. Akkas taatu karaa haa goonuu jaanii karaa godhan. Khatmii fi taaliilli nama du'eef khatmii godhuun manaam. Shari'aa teenya keessatti wanni manaamaan raggaatee jirtu takka hin jirtu. Azaanninoo Abdallaan ilma Zaydii manaamaan yogguu arke. Azaanni kun manaamaan argame jalqaba. Azaanni manaamaani argame. Eega manaamaan arke boodaayi Jibriil Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaami dhufee innahaa la ru'uyaa haqqin je. Wanni saabtichi kan kee kun arke manaama dhugaatii karaa godhii jeen. Akkasii abbaa manaama arkeen Bilaal Habashaa kanaa sagalee qaba Bilaal barsiisii jeen. Bilaalitti himi jeeni akkasi gartee Bilaalitti himee Bilaal azaana fudhatee mu'azzina Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaamii tahee. Kanaaf dubbii karaarraa naan badaa gartee deemutti gartee jira. Ee dubbiin wal harkifti. Ani ka isiniin je'u manguddoo teenya, hawwan keenya, shamarree teenya, qeeyroo teenya, wanni akka barnootaa hin jiru. Barnoonni ifaadha. Barnoonni ifaadha. Wallaalli dukkana. Jihaannee jabaan jihaada barnootaati. Sammuu teenya tana. Amma silkiin ol qaqqabdan tuni nimoorii nyaatti moo akkami? Nimoorii nyaatti? Hin nyaattu. Nimoorti qabdi. If keessaa waa qabdi. Hoggaa san guutamte maal jetti? Hogguu waraabi jetteen itti gad dhooyte ani guutamee jetti. Komputerriinis akkasi. Buqqee takka yogguu fudhatte bishaan hanga fuutu fuutee san booda maal jetti? Guutamee jetti. Ee, nimooriin mataa keenya kanaa kun hogguma takka hin guutamtu isiin. Mee barnoota diin armaan fixi. Barnoota idileetti seeni. Barnoota idileetti yogguu seentuus as. Asii yoo barnoota tokko, barnoonni idilee jechuun doktora yoo armaan fudhanne, doktora yoo fudhanne, waa'ee ijaa tana bichaadhaan qara'aa je irraa ba'a. Barnoonni hin dhumne ka gurraa daba. Barnoonni hin dhumne ka mataa daba. Barnoonni hin dhumne ka gadaameessaa daba. Barnoonni hin dhumne ka kalee daba. Barnoonni hin dhumne ka maalii daba. Ni sababu akkanu. Damee qabdi hundinuu. Ilmii teenya fudhattuus, ilmii teenya fudhattuus, armaan damee tanarraa eeguu baate taantu na baradhu jaa, taantu na baradhu jaa. Memory n mataa keenyaa kuni memory guutamtuu miti. Waan hin guutamne takka Rabbi as keessa nu kaa'e. Waan hin guutamne takka arma keessa kaa'e. Haaya, memory Rabbi nuu kanne kanaan qullaa akka guyyaa gartee isiin addunyaarra as baatee kana yogguu Rabbi ittiin dhayne maal fakkaata? Mee nallee hin jejinaa kaa'e. Memory mataa kana eebar amma silkii tana wanni bitattee wayiin itti waraabee jettee bitte. Akkanuma wayii teesseen itti waraabdee mire. Mataa keenya kanaas barnoota itti naynee, barnootaan guunnee Rabbi dura dhaquuni malee, akkanuma duwwaa Rabbi duraan dhaquun qaanii keessan kan dhiiraatii fi kan dhalaatiis barnootatti as deebi'uu dhagartee qabna. Alif laal, amma isinii kun alifa bitattanii yoo gatteessanii alif baa taa yoo jettan, qaanyiin maaltu jira? Nama kuna bakka kanaa qaraajee isin jechuu jira. Qaanyiidha yoo jaame, guyyaa qiyaamaa dirree san irratti qaanyaa'uudha. Barnoota jechuun من المهد إلى اللحد, guyyaa dugda haadhaarraa gad bu'an irraa hanga laadii galanitti zamana barnootaati. Na hojii jirtanii ni dhageeysanii. Amma osoo niifi isin kana ol kakaasanii, ati mee waan uduu balleessuu him, ati mee waan salaata balleessuu him, ati mee waan soomana balleessuu him, sharxii salaataa, sharxii soomanaa, sharxii hajji, arkaana soomanaa, arkaana hajji, arkaana salaataa haasawaa yoo hin jee, isin hundinuu fatanaa ni baatan nan fakkaata. Isin hundinuu fatanaa ni baatan fakkaata. Ni baatanii mire? Armumoo waliin jirra kaaye. Ee, ammuma nu fatanii nu gaafadhu jechuunis beekamtuudha. Ammuma uuroo nu fatanii nu badhaaftaa jechuun. Isin fatanuu? Laa, tokko huxub hin jiru. Amma nakiirii munkarii misilaa'uu ani bakki itti gaafatamtaniis ganaadha. Ani numaan hima qofa. Jalqabarraa hanga من البداية إلى النهاية akkanumatti Rabbiin gabbaraan numan taane qofa tilmaamaan. Kanaaf akkumaan dheengadda isiniin jee, guyyaa armaan dura akkaan isiniin jee, salaanni bakka ittiin irraa fayyaa ta'u xahaaraadha jalqaba. Xahaaraan eessarraa eegal? Waa sadii keessa xaharaa eegal. Sadeen: tokkoffaa qaama keenya, lammeessa huccuu keenya, sadeessa bakka itti salaanu. Meeqa? Sadii mire? Qaama keenya eega xaaran, xaaraan lama, takka guddoo, takka xiqqoo. Guddoon maali? Janaabtaa dhiqachuu. Xiqqoon maali? Udu'achuu. Udu'achuun eessarraa eegala? Istanjaarraa eegala. Udu'achuun, uduunummaan sanuu fayyaasii ta'uun istanjaa godhu. Istanjaa san fincaan namarraa dhaabbachuudha jalqaba. Fincaan namarraa dhaabbachuu. Yoggaa istanjaa godhan akka nama sagaraa ba'uu gabbaasanii duburii ofii san dhiquun isii dadachaatu san ganda qaanyiin jirru beek. إن الله لا يستحيي من الحق je. Waan haqaa adda namaa baasuuf qaanfiin hin jiru je. إن الله لا يستحيي من الحق. Waan haqaa bayaan sun qaanfii miti. Istanjaa duburii bakkatti faltii baaftu san ol deebisanii duudduu gubbaa kana dhiquun osoo hin ta'in, akka nama sagaraa ba'uu gabbaasanii dhiqan. Hanga qulqullooytee, qalbii teetiin qulqullooytee wayi gartaa? Bar hin gartu. Qalbii tee tanaan wanni tun bareeddee hanga jettu takkatti. Faltiin irraa dhumtee hanga jettu takkatti. Haya, achirraa ka'amee harka kana lamaan osoo achi dhiqinuu harka kana lamaan dhiqaan. Yoo harka kanarra najisni jiraate ifirra laaquudha taate. San booda hanga kana dhiqaan. Amma kan udu'uma kanaa hin beeyne faa jira bar. Yogguu shanacha lamaan kana akkana dhiqaan. Afaanii fi funyaan kana keessa idduma takka ol naqan. Taraa takka takka ol naqanii taakka. Yoo waa'uu taraa lama ol naqanii laama. Yoo waa'uu taraa sadii ol naqan. Taraa afur yoo goote hadiisa kan keeti. Bishaan taraa afreessa ol naqxe san guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu deema. Taraa afur ol naqnaan. Eega ol naqxee gaddachaafte booda fuula dhiixa addarraa hanga lafee areedaatti. Hanga lafee areedaatti. Dheerinsatti bakka rifeensirra itti biqilurraa hanga lafee areedaa laggaadhatti mina dhuzuni ilaa dhuzuni gurrarraa hanga gurraa. Akka mooluu rifeensi irra hin jirreetiif mooluu guutuun dhiqan jiru hanguma addaa sanirraa gad dhiqa malee. Takka. Eega fuula dhiqan booda ka areeda qabu وفي رواية لأبي داود أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من الماء shanacha tokko akkana kabala fuudheeti armaanis akkanatti itti ol neqee tokkos fuudhee asiin akkanatti itti ol neqee هكذا أمرني ربي, rabbiin kiyya akkana na ajajee je. Waan ahkaamaatiin si qaraa'isuu jiraa bee akkana rabbi na ajajee je. Asiin tokko itti ol neqee armaan takka akkanatti itti ol neqee jalarra taraa sadii ni dhiqan, lama dhiqan, takkaas ni dhiqan. باب وضوء النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة، باب وضوء النبي صلى الله عليه وسلم مرتين.